Waan gootu hiyyummaa dhoyfadhu, haga namuu dureessa si sehu takka hin bololin, hin xoophin, bareedumsi keetii fi midhaagumni kan kee as keessa jira. Hiyyummaa dhoyfadhu, haga namuu dureessa si sehu takka. Dallansuu dhoyfadhu, haga namuu nama hin dallanne si sehu takka ofitti gad dhooggi. Ofitti gad dhooggi. Summiin afaan keetii bahe ilma namaa tokkorra bu'ee fuula Rabbiititti akka sin rakkifne. Laysa ash-shadiidu bis-sur'a, innama ash-shadiidu alladhii yamliku nafsahu inda maadhaa? Inda al-ghadab. Kitmaanu ash-shidda hattaa yadhunnaka an-naas annaka mutana'am. Hiyyummaa sitti jirtu, ka gadi madeessitee carqii sirratti fixxee achi gad buutee qaama kee fixxe ofitti dhoysi. Haga namuu nama birriin harka jirtu nama doolaara quufe siin jedhu takka. Fuundura da'iifaatitti quwwaa kee irraan haasahin. Laa tatahaddath an quwwatika amaama da'iif. Warra Rabbi isa caccabse, warra Rabbi isa butuche, warra Rabbi gad isa qabe wal keessa uume Rabbiin keenna barruu quwwaa kee isa duratti hin haasahin, itti dhagayamaa isa shuukaneessaanii jirta. Laa tatahaddath an sa'aadatika amaama ta'iis. Qananii kan kee, midhaaguma kan kee, bal'inna niitiin, bal'inna ilmoon, bal'inna alaa manaan keessa jirtu warra Rabbi kana isa dhabsiise biratti hin haasahin. Of qabi. Laa tatahaddath an hurriyyatika amaama sajiin. Walabummaa kan kee nama hidhamee hidhaadhaa yoom gadi bahee jaartii tiyya arga, yoom gad bahee ilmoo arga, yoom gad bahee qilleensa duniyaatiin wal arga jedhu biratti hurriyyummaa tantee hin haasayin, bilisummaa tantee hin shuukaneessitaani irraa qoodami hiree san bira gadi taa'iiti. Laa tatahaddath an awlaadika amaama aqiim. Mucaa kiyya akkasiin, Abdalla ka akkasii, Abdurrahmaan ka akkasii, Labiibaan ta akkasii, Labiib ka akkasii jettee nama maseene biratti hin haasahin. Hin shuukaneessitaani. Hawwii ilmoo qaba, dheebuu ilmoo qaba, homaa irraa hin baane, atiin waa irraa baate ilmoolee tantee irraa hin haasahin fuundura nama maseeneetitti. Laa tatahaddath an waalidika amaama yatiim. Aabboo kee irraa hin haasahin nama abbaa hin qabne ka abbaa ambaa abbaa godhate biratti. Nama takkaa abbaan mataa isa hin qaqqabintu jira. Fuundura isaa teettee abbee irraa hin haasahin. Utruk fuduula nazar tuwaffaq lil khushuuc. Haasawa haajaan itti hin jirre, dubbii minaammintee gati lafa buusi duuyda itti gali. Khushuuca waffaqamta. Khushuuca jechuun homaa ati ugguu dhabuu, Rabbii kee bichaaf of gadi qabuu, Sodaa Rabbii keetii irraa ka mataa ol hin qabanne Rabbi si godha. Ka yoo gartee mu'mintoota keessa quftu baallii tantee isaanii aftu Rabbi si godha. Ka nama diinaa kanatti diinome bira yoo dhuftu quwwaan kan kee mul'atu Rabbi si taasisa. Utruk fuduula al-kalaam tuwaffaq lil-hikmaa. Haasawa garteetiniin haajaan itti hin jirre gati, dhiisi, hikmaa Rabbi si keessa walitti qaba. Utruk fuduula axxa'aam tuwaffaq lil-ibaada. Garbuu ofitti guuttee. Kullii bootaa garaa keetii midhaan qabatee cufuu irraa fagaadhu. Hiree ibaadaa Rabbi hiree tee godha. Golgola halkanii sobatuu raftee kakaatee Rabbitti boottu Rabbi si waffaqa. Garbuudhaan macaree tantee hin cufin. Utruki tajassus alaa uyuubi nnaas tuwaffaq ala al-ixxilaa'i li'uyuubi nafsik. Fafa namaa, eybii namaa qoqqottee ebalu ka akkamiiti, ebaltittii ebalu hoo ta akkamiiti jettee fafa namaa soquu irraa of qabi. Eybii ambaa arguu dhabdee tan tee laaluu Rabbi si waffaqa. Alaysa yaquulu sallallahu aleyhi wa sallam xuubaa liman shagalathu aybuhu an uyuubi nnaas. Jannatatu jira jedha Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wa salaam nama eybiin isaa eybii ambaa agaree isa dhooggite. Anuu eeybii qaba jedhee nu xabi'aa keennarraa teenna ta kormaa gaalaa fe'aan seensiftu hin agarru. Ta ambaa ta jibriin hin seenne argina eeybii. Ta ambaa ta jibriin hin seenne qaawal ilmoo hin geenne isii dubbanna. Teenna kormaa gaalaattu fe'aan seena ammoo eeybii. Yoo eeybii ambaa qoqqotuu ati dhiifte eeybii tantee daaw'ata Rabbi si waffaqa. Yaquulu sallallaahu aleyhi wasallam yaa ma'shara man aamana bilisaanihi walam yujaawizil iimaanu hanaajira laa tatatabba'uu awraatil mu'miniin. Yaa warra arrabaan amaneo ka iimaanni qoma isaa gad hin bu'in. Eeybii mu'mintoota dhiiraa dubartii jala hin deeminaa jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Nama eeybii mu'mintootaa jala deemu eeybii isaa Rabbitu hordofa. Eeybii namaa hordofee inni homaa godhuu hin danda'u. Ta isaa Rabbi yoo isa hordofe fadihaa isa godha osoo siree isaa irratti illee taatee jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Aleynaa an nattaqillaaha subhaana. Tafakkar daa'iman fiimaa indak waleysa fiimaa inda geyrik. Yoo waa xiinxallitu ni'ima tola Rabbi sitti oole xiinxalli. Ka ambatti oole hin dubbatini. Ebalu ebalu mana ijaarate, ebalu ebalu mar makiinaalle bite, biyyi amba dan achi geette, ebalulle achi gahe, kan sunille akkas tahe, sunille akkas tahe. Isa hin laalini, waan Rabbi sii tahe ay deebi'ii laali. Tola Rabbiittu si bira jira je'a ulamaa'ni hikmaa wayta kaa'u. Rasuulli keennallee aleyhi salaatu wassalaam yoo gartee darajaa namni itti gahe, nama malkiin si caale, ka horiin si caale ka argitu taate, ay deebi'iitii waan Rabbi sii tahe ka si bira jiru xiinxalli. Wadhaalika ajdaru allaa tazdaru ni'matallaahi aleykum ka ambaatii miti, ay deebitee ka Rabbi sii tahe of biratti laalutu ni'maa Rabbiitii galata galchutti haqiiqa jedha Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam. Fa inna maa cindaka min karamillaah wanni Rabbi sii tahe ka si bira jiru arjummaa Rabbii keennaati. Wamaa leysa cindaka min hikmatillaah waan sii hin tahin Rabbiin Ka si bira gahee hin jirre hikmaa ofiitii ka ofii bichaa beekuuf Rabbi sirraa hambise. Hedduu namaa nama gannaa bona xaaru, dhoqqee fi dhukkeedhaan ka hireen harka isaa hin buune argitan moo hin agarre? Nama sobatuu daddalagee duniyaan ofii of daladee itti galtu hoo argitan moo hin agarre? Ka horii Rabbi irraa qabe kana hikmaa Rabbi isa dhabsiiseef Rabbi bichatu beeka. Osoo horiin sun bira dhufee isiidhaan halkan rafa. Osoo horiin sun bira dhufee isiin jum'aa dhaba. Osoo horiin sun bira dhufee isiin jamaa'aa dhaba. Isii guuratee akka gaafa Bal'am binu Baa'uuraa'a danqaratti dhabata yaa Rabbi isaa beeka. Hikmaadhaaf Rabbi irraa qaba. Nama isiin isa hin shaagalle ammoo dhaqii bira qubadhu jedhaan Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa. Nama duniyaan hin shaagalamne tahee isin mara Rabbi dheebuu haa baasu. Isin mara nama dheebuu bahe Rabbi isin haa taasisu, hikma Rabbi isin haa waffaqu, Rabbi isin haa waffaqu, tartiiba Rabbi isinitti haa godhu, kaayoon teessan tartiiba haa godhattu. Nama tartiiba hin godhanne ka gommaan baabura isaa karaa irraa bahee qiletti taree miti, nama tartiiba qabu, ka daandii Nabiin keenna isaa godhe irra deemu Rabbi isin haa taasisu. Ikhwaanii, man kaana fii ni'matin wa lam yashkur, kharaja minhaa wa lam yash'ur. Man kaana fii ni'matin walam yashkur kharaja minhaa wahuwa laa yash'ur. Namni ni'maa Rabbi isatti oole galata hin galchin osoo hin beeyneef quba hin qabne qullaa keessaa ka'a. Mee alhamdulillaahi jedha. Aafiyaa. Osoo finc haguma polokosa polokosa argitaniimi xumura irratti deebisanii haguma polokosaatiin Xiqqoma xiqqo, xiqqoma xiqqo fincaan nurraa cophe ajaa wal keessa deemna. Namni kee fincaan hin qabatin osoo Rabbi nuun jedhe biyya na ajaa wal keessa hin deemna. Tole, hafuurri sirraa hin citin yoo Rabbi jedhe. Subhaanallah. Tole, tartiibuma mara nutti godhee Rabbiin keenna. Dubartirraa hanfalummaa, dhiirummaa, dhiirarraa dhiirummaa osoo Rabbi fuudhee hoo. Ka mucayyoo warra ebaluu biraa galte san yoo jedhan saffaa hin dhufaa namni. Subhaanallah Yaa jamaa'a Rabbi haa sodaannu jalla wa'alaa Nama shantu fuudhe shananuu jihaa wallaale osoo jedhanii dubartiin saniif namarraa galte amba keessa hin deemti? Subhaanallah Alaynaa an nattaqillaaha subhaana Tola Rabbi nutti oole galata Rabbii haa galchinu akka Rabbi nurraa hin muyne hin mulqine Yaa Rabbi tola nutti oolte taafe nuu dabali kana galataan yaa Rabbii keennao nama.